jeessaaf qamaleetu hantuuta dabalatanii mootii ta'uudhaaf bo'u. Areetiin adeemaniif gudeenni karaan xiqqeessu. Sossobbaan garaa duuba Oromoo bu'aan buusu. Egaay namni fuula isaan beekama. Xiinxalaanis waan beeku jeeqama. Amallis gochaadhaan qeeqama. Qeeqamaanis waan godheen beekama. Fuulli keenya eenyummaa qaama keenyaati. Gochi keenya maalummaa keessa keenyaati. Egaa hancunni edaama galaanaati. Onnee jaalalaaf uumamte sareen sombaseeti. Sammuun seenaa beeka lakkis doomaa miti. Oromoon seenaa qaba, Oromoon aadaa qaba, Oromoon afaan qaba galaa kaleessa dhufe miti. Oromoon afaan qaba, afaan eenyummaa isaati. Kan ittiin bareedu bakka deemu maratti. Albuudarra caala eenyummaa ofii beekuun. Simboo afaan kootii, simboo aadaa kootii kan ormaan hin maku. Yoo furdachuuf kaani qilleensi utaalee lapheen nama dida. Galaanni miidhamaa seelaa haguuggate duddatti fe'ee fida. Galmee seenaa yaannee abjuun bishaan daangne. Agartuun joonjoon naannoo dhagaa seenee madaa dhagaa yaamne. Warra of ta'ee jiraatu wixineen Afrikaanotaa ortee warra kuushi. Aadaaf afaan keenya haqaan kalaqame gadaan bulla nuti. Albuuda bilchaatee dilbiin haguugame nuti seenaa qabna. Kafana eenyummaa keenyaa lafa keenya teenyee maaf sobaan miixanna. Qilleensa buuqaniitu seenaa fi kan ta'u. Abidda bobeessanii madaa ofii doorsisuun riqichaaf galman ta'u. Bo'oonii of kofalchiisuun ilkaan ofiif naasuudha. Afaanni eenyummaa ofii abjuu ofiitiif hirkoodha. Abjuu keenyaaf hirkoodha. Of ta'anii jiraachuun duudhaaf afaan ofiitiif kafana ta'aniiti. Anaaf gaangeen uumaa kana maal yakkine jettee lukkuun sagaliiti. Hundee burqituu koo kan buna baasu kudhaa malma seenaa. Warri afaan keenya holqa hattuuf holqa jawwee gootu biqilteen guddatina taatu baseen. Yee warra leeqa. Kan aadaa isaaf eenyummaa isaaf aartii isaaf quuqamu garuu isin keessaa nama meeqa. Isini ilmaan hangafaaf hayyoo. Waa'ee seenaa keessanis kan dubbatu biyyoo. Lafee seenaa badee gola eenyummaa isaa dhaloonni maa yaadu. Boo'icha marrumaanii hirqin fulapheedhaan garaachii yaadu. Dhaloonni keenya irraa ofii qullaa deemee hormoo uffachiisa. Kana lagaa faarsaa kan saatu uffachiisa. Silattis qe'ee warra salphootti saree kabajama. Silaa cidantuuta adurree waamama. Namni dhugaaf deegee mimmaan kunuunsee taa'ee dhangalaasa. Biqiltuu beekumsaa fagoottachi ilaalee taa'ee miila raasa. Barruu hayyuu dhukkube mimmaan lammiif cobsee. Haqa biyyaa badalaaqii muummee gogsee. Mimmaanni haqaa dacheef galaa ta'e. Kaayyoon isaa ollatee hayyuun afaan Oromoo harka maree taa'e. Seenaa dagatame irra qallaattii ta'e. Dhalootarraa ta'e eenyummaa isaa bu'e. Hawaanni isin fiigaa tokkummaan jabaate. Lammiin koo afaan eenyummaa isaa gatee kootii alagaa baate. Seenaa dubbachuutti sarramni koon fiigaa. Gocha mimmaan seenaa yaadee lafeen kun dhiiga. Tasumaan arganne kan ta'u furmaata. Eelaa darbe yaadee keessaa na dhaata. Afaan koo. Afaan koo. Atanaaf uffata yookiinis kafana. Yoon qullaa koo deeme qaawwii salphina koo alagaatti argama. Atanaaf simboodha maddee eenyummaa koo. Michooma siin qaba lafeedhaaf iddii koo. Aabaa caadaa jedheen sirratti jalqabe. Kuusaan arbii kootis iddaa koo siqqare. Abduudhaan mul'anni sirkatti lalise ifa Oromootaa situ bariisise. Yaa afaan Oromoo, yaa afaan Oromoo kan keessa fu. Miidhamni yoo jiraatte iyyuu mul'achuun kee nafu. Tokko jettee kaatee addunyaa tumsite. Gumaacha jumbeen dhalootaaf kennite. Si guddisuuf jedhee gootota hedduutu kufee lafeen cabe. Ifni Oromootaa abjuun daangaan qabne sirratti jalqabe. Yaa afaan Oromoo, yaa afaan Oromoo addunyaa guutummaa situ ta'e qomoo. Luba guddinaa tumsaa Haajii Adam Saadoo hirmii seenaa isaanii na qabatte yaaddoo. Lafee haqaa dhabne miila bakar waaree. Sarra gadheen afaan Oromoo kana daagujjaa farsoo goote miti lubbuu gootota hedduu qare. Xiiqii seenaan na kaasee lafee koo na booressi. Dabqa gootota kaleessaan miidhadhee na duudheense. Murteessee keeran aartii eenyummaa koo afaan koo aadaa koo guddisuuf. Marqaa xuwween hin beekne ollaa ergisa dhufee lafee koo qulqisu. Afaan koo waagii barrii fide iddoodhaas hin kaasu. Foon lafee goototaan natti taanaasu. Ampaa duguggatee seenaan hirmiin nyaatu. Sammuu naqa dhabee yoo fakkaate raatu. Of wallaaluun kan kaate miila seenaan cabsinii. Afaan kee guddisuudhaaf aartii kee guddisuudhaaf miidhamni yoo jiraate lachinii na dhoobsi. Baargamoon biyyaa badee qilleensitu baatee takkaa mana ni ijaaru. Utuma gubannoo kolfina jettee akka hin gangaraan nama aaru. Abjuun dhaloota keenyaa lafee seenaa dagatee baay'een isaa qoraattiidha. Soddaan hidda wallaalee amaatii reebuunsaa iyyuu guyyoomiyyuu qaaniidha. Keessi keenya tun qoriin irra keessa nu soofu akka muka mooyyee.
Sokorbeesii yaa obobsaa lama dhaalchan ciiseen sagal dhaalchette booyyee. Afaan yoon jedhe aadaadha, duudhaadha, seenaadha keessatti waamamu. Amala dhoqqeeti gaafa bokkaan roobe ciisanii marqamu. Gammachuun gadda caalu firii soddaa caalu hin jiru jedhu miti. Afaanni lammii koo galaana miidhamaatiin hirkantee iyyiti. Inni tokko bo'ee inni tokko kolfa. Gammachuun gadda uffate silatti madaa namaa orfa. Dhugaan kafanamnee sobarraan alanne. Akka muujjaa boqqolloo keessaas dhiitomneen guddanne. Bara barrii badee cabatu caba dhale. Gaafa qubeen afaan Oromoo kabajaa seenaa dhabu nu quuqa garmalee. Bara hancuufaa harmeetti maqaan moggaafame. Gosa gosaa jennaan bayyaannatiin waamame. Kalaan kala jennaan erga xibsii ta'e. Ittoo diimaa waamnaan qaywaxiin bee. Faffatoo lanfannaan hin firfirii kee. Jiraachuun koo maal godha jiraatti ergan du'e. Jiraachuun koo maal godha jiraatti ergan du'e. Lafee Dr. Hayilee Fidaa, lafee Onesimos Nasiibi, lafee Asteer Gannoo, lafee Sheek Bakirsaa Baloo birmannaan arganne. Seenaan kana yaadee mimmaan ol kenne. Aadaa duudhaan keenya kan ormaan faalame. Maalluun jetti harmeen imaanaa nyaatame. Warri dhiigaaf lafeen imaanaa eeganii. Mul'ata alagaa hudhaatti hambisanii. Kan seenaa keessatti hiddisaa qabate. Hirmii seenaa nyaachuuf garaansaa kakate. Kan akka jeneraal Taaddee Birruu lapheesaa dagatee alagaaf ni rufu. Eenyummaa afaansaaf, eenyummaa lammiisaaf kan kaffale aarsa. Har'a kunoo seenaan imaanaa isaa faarsa. Gammachuu gaddafate kan garaan nama aaru. Hidhiin birmannaa nannaa ilkaanii ganda jiru. Laagaan garraamiidha kan simatu hunda. Egaa aadaa alagaa sodaadhu soddaa fira bidda. Haqa tirmii ta'ee keessa koo weerara. Eenyummaa koo doomsee hin barbaadu qara. Eenyummaa koo doomsee hin barbaadu qara.